Kintu ashama arkafune jaalakko akkam jirtu. Fakkaatti wanjaal magarsaa waayillan jaal marroo bagarra nuuf geessan bagalcha roorroo. Keessummoonni keenya guyyaa irraa karaa dheeraa buttanii nu jidduutti argamtanii anaa dhufu jenneerra baga nagaan dhuftanii. Jaallan addaan irree qabsoo hunda dandeessanii baga guyyaa eebbaa nagaadhaan geessanii. Siloo gootaawwanii warra murannoon dilbii tokkichi keeyyuu kuma sitti madaalu dhibbii. Har'a akka biiftuu ganamaa fuulli keessaniifa akka biiftuu ganamaa fuula keessan hundarraa gammachuu dubbifama baga gammaddan. Jooraakoo dur utuu warri Salamoon dhufanii nutti hin darbatiin dhagaa mataa nuun dhukkubu ni qabna turre nagaa. Utuu siyaasaa bashaan hin machaa'in sabni qeen keenya qabbana hin jiru ture damni. Kutaaf nagaan nu hiranii otoo nutti hin godhin tolcha wal dhageenyee wal jala yaana walitti nadhoofne akka ibichaa. Golgaa amantii jalaan siyaasa kiyyeessanii qe'ee Oromoo honsuuf weerara gaggeessanii. Shiras nutti shiranii godoo keenyas diiganii maatii jaalala qabu gargar hin balleessanii maatii jaalala qabu gargar hin balleessanii. Kutaaf gandaan qoodanii walittis diinumsanii numaan fayyadamanii numaanis nu cabsanii numaan fayyadamanii numaanis nu cabsanii. Bara eegganna jennee callifneef maleessaa arrayyuu hin fayyine godaannisni kaleessaa. Gochi nafxanyootaa duguugamuu sanyii kan irratti dhume qaaliin sabaa jagni kan irratti dhume qaaliin sabaa jagni. Isa gaafa agayya gorraasaa jiraa garba buusanii isa gaafa azulee reenfa lafa tuulanii isa gaafa calanqoo Oromoo koofitanii isa gaafa isa guraaraaf maammoo mukatti fannisanii ayyuuwwan qaroo sabaa achi buutee